Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa sirna tajaajila baankii biyyattii irratti qaamolee biyya alaa hirmaachisuuf qajeelfama baase. Qajeelfama baaseenis abbootiin qabeenyaa, dhaabbilee fi baankonni biyya alaa waxabajjii 18 bara 2017 irraa eegalee tajaajila baankii Itoophiyaa irratti hirmaachuuf piroopoozaalii dhiyeeffachuu danda'u jedheera. Qajeelfama SBB 94/2025 jedhuun kan ba'e qajeelfamichi gaaffii eeyyamaa haaromsa biizinasii baankii fi biiroo eejentummaa akka dhiyeeffataniif baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa kan rabanuusaa beeksiseera. Qajeelfamichaanis ulaagaa guutamuu qabu kan tarreesse yoo ta'u, qajeelfamni kun hojii eegalchiisuuf qajeelfama isa dhumaadha jedhame. Itoophiyaan bara mootii Haayile Sillaaseen asitti yeroo jalqabaaf sirna faayinaansii ishee fi tajaajila baankii ishee lammiilee alaatiif kan bante yoo ta'u, kunis sirna faayinaansii isheef kaapitaala kan guddisu, dorgommii kan cimsuu fi tajaajilicha kan babal'isu akkasumas dorgommiidhaaf lammiilee isheef filannoo akka ta'us kan abdatamedha. Namoonni fi dhaabbileen yookaan baankonni biyya alaa damee isaanii Itoophiyaa keessatti banuun tajaajila baankii kennuu barbaadanis seera baankii biyyaalessaan buluu jedhameera.